Warri meeshaa faraan damalaa qabdan naa faraan kasalaa faraan damalaatii miti faraan kasalaa qabdan naa erga. Hayyee itti oofi. An komantii takkan argu jara keenya waan biraa keessa jira nan garsiisu iskiriin kiyyoonni godhee jira akkasuma quba qabaadha. Hayyee itti oofi mee faraan. Akka keetii kanaan nama arrabsaa adeero. Hayyee akka keetii kun nu arrabsuu qabaare. Ati arifa qunxaa kaanneen nutis bakka akkasitti ni jenna. Bursaa siin fannifannee dirqama akkasii akkaataa itti nama arrabsan dirqama qunxaa malee hin ta'u. Akka keetii akka keetii waat waat ilmi namaa tokko bara ilma namaati bara atis ji'a sagalee dhalatte innis ji'a sagalee dhalatte maa wal tuffatta maal eessa eessa dheexxe si ati Ameerikaa maal seetiin biyyi alaa tana hin jiru tanas tokkuma kuuli kuuli dalagu jirta tuuyi. Nuti ni baranneetti xayyaara fa'aa oofnee saayinsoota fa'aa taana ganaadhanneeti ati qiciicaa Turkii dheexxee marfeedha mataa akka tasa uranii sammuu si garagalchanii sirba keetii fi sirba Somaalillee adda wallaalte hayyee toofime toofi sirra laallu kan maraataa dhiisi maraataa maraataa irra laalu wallaahi lazim haa faraan maraa faraan kasaraa ittoofi. Akka keessanii buluun dalagadha. Warri bloggeruu don biiziidha. Biizii maali? Nama nyaatee dhuguun fakkaatu ajaa'u cuuree. Bismaale bismaale qoy bismaale bismaale maa hinaaf tara biizii bakka mirga isaati. Mirga isaati bakka biizii ta'e bakka bas maali duuba akka keetitti asirraa akka keetitti asirraa zalaalamaadhaan dibbee dhaabula. Bakka jiru dalagata as maccinaanaa kiinoo Dubaay dhaqeet enerjii galchaa jira maali bakka. Maa arrabsata nama eessas si ga'e faraan dhamalaa jee gogabbaasee akkana godhu san faraan dhamalaa jee faraan dhamalaa jee waraabbatee ofirra. Maalis si ga'e si hin ga'u baas akkanumatti xaq artistii maali kun cambistiin cambistii zammaaraam itti oofime itti oofe ayyee itti oofe faraan silaa wanni kee nama dhiba. Yaa rabbii kiyya maa kiniin hin liqimsiisne warri bira jirtan please warri achi keessa jirtan kiniin liqimsiisaa mucaa kiniin liqimsiisaa ni maraate ni maraate sammuun likkii hin jirtu osoo sammuun likkii jiraate nama tokko amma fakkeenyaaf akka nama tokkotti ani fumaaf na tuqee takkaa keessan dhufee na dubbatuu qaba an nama na tuqee hin dhiisu macaacura immoo ta'an akka fedhe ta'an arrabsaa ooltu because guddatuu barbaada waan ta'eef kun zalaalamaalam baranaan jaalalti na qabdullee numa zammaraa beekamuu dide namni kaan zammaree dheengadda amma ijoollee shawaa laalime amma sirba tokko baala ya boolee ji'ee sirbeeti feemasa ta'a. Ati immoo sirba 150 sirbitee feemasa seekaa taatee jechuudha waa'ee seekaa raasu. Taayyee seekaa ittoo fi faraan seekaa. Haxirratti bitadhu deemi. Sadaqaa asirraa kadhattu. Ali Birraa keessaa beeban rahimahullah. Aadamaa Rumii keessaa Wallaahi dhuga wanta wallaahi Harargee keessaa Ali Birraa bee Aadamaa Rumii bee hayyee maashaallah. beeban. Elamoo Alii keessaa beeban. Makki Ibsaa abbaa jaalaatu keessaa bee anas isaa bee natti hin haafini. Abdullahi keessaa beeban. Kamaalii keessaa beeban. Shakuurii keessaa beeban. Farhaan Dhamalaa keessaa beeban. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Rabbana wa taqabbal a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Wal najisat wal najisat. Maal jees farhaan Dhamalaatu keessaa bee. Maal nu goote keessaa baate malee. Fakkeenyaaf warri ati yaamte kun amma Harargeedhallee yoo ta'e maqaadhaatti bu'aa buusan Harargeedhaaf warri ati yaamaa jirtu kuni rabbi jannatul firdoosii haa kennuu fi bas bu'aa takka qaban Harargeedha. Ati maal waan ta'eef tartaa tana keessa fina hiiteeti. Maal waan ta'eef ati takkaa guddatuu didde. Intee zabanuma akkam jirrasi? Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuul. Wallaahi mataan na dhukkube faraan. Wallaahi mataan na dhukkubsite wallaahi. Ifii maraattee na maraachite wallaahi faraan. Ifii maraattee na maraachite wallaahi laziim. Wallaahi rabbi irratti si dhiisan. Rabbi irratti si dhiisa. Xiyyaa isparmiin yoo sirra guddate atis deemii firraa dhahi. Wanni asii nama raachituuf hin jirtu. Hayaa atti oofime hayyee. Naakka isaa beelaan jettees hararguma sana nu jibbisiifte hayyee. Kam yaameetii kam dhiisaa adeero. Akka dhiisi. Na irraanfatte na irraanfatte wallaahi faraan. Ana irraanfatte reaaktiin sirra godha gaa maal sii godha siittu ofin na tuqe. Anam an nama tuqu yoo namni na tuqe immoo akkatti inni qubee isa keessaa kaa'ee isa keessaa baasan. Ana jechuun dhaggeeffadhu hayaa tokko. Kam yaameetii kam dhiisa. Xurii nama. Amma namoota gurguddaa kabajaa qaban kana yaamte waa'ee xurii maaltu keessa fide yoo xuriin sun jiraatte daayipar kaadhu daayipar asitti laa daayipar akka tolu kaadhu modes kaadhu modes modes isi modes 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 kaadhu. Yoo asin jiraate modes kaadhu wanni nama kabajamaa Dooktar Ali Birraa Rabbi Rahmataa godhuu fi Elemoo Alii faa namoota gurguddaa bebbeekamaa kana yaamte tartaa san keessa fina ati ganaa achiin ganaa si hafte obboleessa kiyya ganaa Gana dura jibbeensa namummaa.